Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu obbaleeyyan ilmaan oromoodha bakka jirtan maratti nageenyi rabbii isin haa ga'u. Akkasuma gartee badeetiin ture warri gartee nayyaafachaa turtanis galatoomadhaan isiniin jaa. Itti aansee dhiyeenya kana obbaleeyyan kiyya wanni feesbuukii irraa deemaa jiru wanna firas ta'ee diinas hedduu takka gaddisiisaa jiru. Asirratti wanni isiniin jiru barbaadu ilma namaa tokko sharriis khayriis inni hojjete kan irraa gaafatu rabbii tokkicha. Fatiyaa obbaleettii teenya fatiyaa fi zaaraa sanyii oromoo irratti wanni dhiyeenya kana deemaa jiru wanni obbaleeyyan namni obbaleettii islaamaa waliin dhalate osoo wanna fedhallee ta'e keessattuu yeroo tanatti wanni kun ajandaa tahee ilmi tokko keessattuu ilmi dhiiraa tokko keessattuu intalli shamarraa takka yeroo satirii owuraa obbaleettii ofii owuraa obbaleessa ofii yeroo namni keessaanitti erge fuudhee feesbuuk irra fidee waliin salphisuu waliin sodaachisuu maaliif carraan keenya kana ta'e ilmaan oromoodha. Har'a ati wanna kana gootee guyyaa tokko obbaleettii ta'e ta feesbuuk irratti ol baafte san yoo guyyaa tokko ijaan agarte akhira irratti himi inuma akhira irratti obbaleessa ka'e obbaleettii ta'e hunda isaanii kaafiraa fi islaamaas fuula rabbii dura qullaa akka gara haadha keetii dhaabbatte baatitti dhaabbatta. Garuu har'a osoo guyyaa tokko fuula isii agarte maal jettaan maal deebiftaaf isiin wanna feete haa hojjettu isiin wanna feete haa gootu kan irraa gaafatu rabbii tokkicha. Isiin yoo rabbi sodaachuu baatte inni yoo rabbi sodaachuu baate wanna fedhe hojjete kan irraa gaafatu Allaah. Namni san tarii toobatee karaa rabbii deebi'uu danda'a. Toobaa jira yaa ilmaan oromoodhaa. Aboo rabbii si uume sodaadhu. Yaa obbaleettii xiyya rabbii si uume sodaadhu. Obbaleessa xiyya rabbii si uume sodaadhu. Taa'i waan akkanarraa. Guyyaa tokko dhukkubsattee harka rabbii gaafa galtee maal jetta ni wayiwaatta. Har'a osoo fayyaa qabduu dhaabbu if laali. Taa'i waan akkanarraa. Sattarii obbaleessa ka'e sattaramuun feetu. Sattarii obbaleettii ta'e sattaramuun feetu. Hayi maaliif kanarra wal saaxilla? Maaliif akkana wal sodaachifna? Taa'a ilmaan oromoodhaa. Warri keessattuu wanna kana hojjechaa jirtan firan qabdanii. Maatiin qabdanii obbaleettiin qabdanii obbaleessan qabdanii kophaa dhalatte eeyoo kophaa dhalatte naasuu nama ilmi har'aan tana nuyi oromoon amantaa qabna saba qabna ganda qabna godina qabna namni amantaa hin qabne eeyuu safuu qaba ofitti saalfata wanna kanaa hojjechuudha abbaa waan kana hojjateef isaaf rabbi isaa walidhiif. Amma nuyi kan irraa dubbannu yaa obbaleeyyan kiyya rabbii isin uume sodaadhaati eegartee ilma namaa sodaatina har'a ilmi namaa waan akka isin godhu hin danda'u garuu rabbii guyyaa qiyaamaa fuula isaa dhaabbattu san sodaadha. Fatiyaatiif sabboontu miciyyoon arsiidha wanna feetee hojjattes haraaliis ta'u haraam kan irraa gaafatu rabbi. Har'a nuti yeroo Jowaar Mohaammed maniidhaa keessa jirutti yeroo lubbuun hacaaluu hundee isaa qaaliin san baate yeroo silaa har'aan tana tokko taane waan ayyoonni keenya hunduu dhageenye labsii isaan baasan dhageenye karaa rabbi wanni oromoo wallaahi wabillaahi yoo gadi fageenyaan laalan nama sodaachifte. Nama sodaachifte yoo ulamaa'ii islaamaati wanni isaaniin himin hin jirtu qaafachiisaa jirtan ulamaa'iin islaamaa sheekotiin islaamaa daa'iin islaamaa ustaazonni islaamaa arra isini qaanfachaa jiran keessattuu ulamaa'iin oromoodha keessattuu ustaazonni oromoodha isinitti qaanfachaa jiru abaarsa isaan kanaa jalaa ni baanaa laata yaa rabbi jalaa nu baasi gaafiidhatu nu himan dhageewuu dadhabne. Kunoo amma booddeen teenya wal saaxiluu taatee jechaadha. Ilmi namaa atis anis badii dogoggora ni qabna
dhuguma rabbii yoo himne obboleettii xiyyaate immoo dogoggora hin qabdu dhuguma rabbii yoo himne obboleessa kiyya dogoggora hin qabdu laa ni hin qaba ni qabda laakiin rabbiin nu sattare waan na ati gartee irra godhaa jirtu kana hunda rabbiin nu arga waan ani godhaa jirus rabbiin ni arga walaakiin rabbiin akka ilma namaatii miti hin jarjaru ani sirra illee hin beeku laakiin siin hin jaa haga rabbiin haa laaffise siin hin jaa dhaabu dhaabu. Yoo namni viidiyoo abaluu laaljee sitti ergeessi sattari sittuu erganiime qabadhuudhiisi sattari rabbiin si sattara waan rabbiin sirraa qabee taa'uun hin beektu wanna sababa kanaan rabbiin si fiduus hin beektu shuuf hayi arra wanna biyya namaa qofa jirtuuf safuu dagatta arra wanna qophaa jirtuuf sodaa rabbii dhabda. Arra bar osoonii fi ani zinaa dalagutti jiraadhe akkaataa itti na sattaruu barbaadu qabda maaliif kana gaafatu Allah qabdee dhagorsuu qabda. Hayi obboleeyyan kiyya nama san gorsi yoo dadhabde irraa dhiisi shari'aa teenyaan nuun jaa bayiqullee baannu barachuullee baannu. Sheekummallee muuxawwummallee qabaachuu baannu laakiin haga dhageenye isinumaan geenye haga dhageenye isinumaan geenye maaliifin waan kana je'e ol qabee qaqqabee feesbuukii kanarra oromoo qoftii miti somaalee jira maali oromoo caalaa bara oromoo somaalee fi amaaraa fayyadamaa bara feesbuuka kana nu caalaa bara isaanii fayyadamaa mee ilaalaa isaanii wal saphisu isaanii wal xiqqeessu. Oromootii arra waan hamaan irratti hojjette arra na saaxilte arra na sattaruu baatte yoom na sattarta maali na sattaruu keessa waaba galatatti qabdaa bara arra obboleettii ta'e zaaraa shanyii oromoo sattaruun bara osoo waan san daleeyyideewu waan san sattaruun bara soaaba ajri itti harkattaa bara arra fatiyaa sattaruun bara. Sababa itti harkatta osoo isaan dalaganii walaakin waan san rabbi Allaahu alam dhugaa ta'e soba ta'e ani soba sin juu dhuga sin juu maaliif wanna kana ani hin hojjenne laakin hagan danda'u sattaru dhaqeetti dubbachuu yoon dadhabee irraa xixiqqee irraa qabachuudha amantii islaamaatu. Nama tokko ni gorsita gorsitee namni san gorsa kee yoo fudhachuu dide dirqiidhaan wanna irraa wanti gootu hin qabdu nama sanatti irraa amansuu laame ati hin jiraachiftu teerraa qabatta kanaaf yaa ilmaan oromoodha kanaaf mee xiqqishoo daqiiqaa sadiif xiqqoo daqiiqaa takkaafillee ta'u dhaabbaa'eef laalaame maal keessa akka jiru maal godhaa akkam jiru. Arra gizee nuti akkanatti baanee ol xiqqeessine Jowaar Mahammad hayyoon dhiiraa keessa jiru oromoon maaliif jirtee ta'ee nu gaafatte maal himaniif jarrisan arra bar waan akkanaa feesbuuk irraa deemu jira yoo waliin jaam maa hagamta akka nu rifatan jarri kun jireenya isaanii dhuunfaa jiraachuu dadhabaniitii miti oromoof jaanii qabsan arra isaaniif sagalee ta'uu dadhabne. Walirra sagalee walirra qabsaa'utti dachaani pilis mee rabbii ja'ati hogguta akka anillee gama kiyyaan wanna silaa rabbiin irraa na gaafatu haga kiyyaan dabarfadheetiin jira jedheetiin yaada yaa rabbi astaghfirullahi wa atuubu ilay haga darbe badii xiyyatanii hin beekuu fitaniin hin beeyne naaf araarame yaa Allah ani hin beeku fitaniin hin beeynes. Allah kana sattaruusisa kana saaxiluusisa hojii rabbii keessa seenina wanni nu daleenu baay'ee hafe wanni nu daleenu hedduudha haga nama hin jarjarina suuta jaame suuta deeman qoreelleen nama dirti jaan arra walii jarjaruun tun gaarii miti nu afaan tokko dubbanna saba tokko qabna siigaleemi an obboleessa keeti yoo aan amaan irratti agarte na gorsi na sattari na dhoofadhu maan rakkoo qaba. Itti xiqqeeffamta itti harramfamta osoo wanna saaxilte irra harramfamta irra xiqqeeffatte irra rifatta
arra ana tikkeesite yoona arra kararra sidhufe aboo salaam aleikum siin jeani husiin beeka akkuma keetittiin feesbuuka fayyadama yoon dhufe aboo salaam aleikum deengadde maaliif akkasina goote on siin jee hagam takka ofitti rifatta shuufa dheeka mee kanaaf yaa obboleeyyan kiyye dhaabbannee xiqqisho tasgabboofne haa of ilaalluun isiniin jaa obboleeyti islaama obboleeyse islaama ani dhaamsa gama kiyyaan isinit dabarseetiin jira mee itti dhiisaa hoggu takka bar nu walii gad ajendaa oofu kana harkaniiti ajendaa nuu baafte jechuudha jarattiin kanaaf yaa obboleeyyan kiyye piliis rabbi nu haa sattaru rabbi nuufaa araaramu dhiisaa waan akkanaa tanaan isiniin jaa nageeyaannaaf tura viidiyoo tana rabbiif jecha sheer godhaati bakka jirtan hundaa warri yuutuubii chaanaalii yuutuubii kiyyaa bar yoo hamtuutiimi kheyrii dalagattees bar numa harkattaa bar waan silaa harkattu keessatti warri yuutuubii dalaydamee waan isinii dhaama ajandaa waa'ee kanarraa bu'a osoo kheyrii dalagattaniis birrii haga harkattan san numa harkattan waan birarraa'u oromoo wal nyaachisuu irratti birrii hin barbaadina antanan isinii dhaama nageeyaannaaf jiraadhaa waliinnaaf gaa hadiraa oromummaatiin isiniin jaa tana.